Laayifii amma obbo Dheeressaa magaalaa Perth Western Austraaliyaa itti gaafatamaa yookaan pirezidaantii Oromoo Community Western Austraaliyaadha. Iddoo kanatti irra maaliif argamtani? Well, waan iddoo kanatti argamnee fi mining company Austraaliyaatti waggaa qopheessutu jira. African Down Under kan jedhamu yeroo baay'ee kan isaan beekaman West Africa, Central Africa and also East Africa keessaa Kenya, Uganda, Tanzania fa'i. Of course Itoophiyaan isinuma hirmaatti turtee garuu ofishaalii baay'ee beekamu. Barana garuu addaan Ministeerri Mining Petroleum Itoophiyaa Taakkalaa Uumaan fayyadamee asitti himamee kanaaf iyyuu dhiibbaa fi miidhaa maayiningii biyya sana keessatti uummata naannoo sana irratti adda addaa irratti shaakkisoo laga dambiitti ga'uu jiru sana investoroonni akka quba qabaatanii mormiidhaaf asitti argamee jiru. Lammaffaa immoo inni guddaan mootummaan kun tarmiisaa fitateera waan ta'eedha. Officially on the gaafa shanii biyya kana fitan officially mootummaan kun legitimate seera bulmaata biyya isaanii legitimate waan ta'eef security guarantee investorootaaf kennuu hin danda'u. Akka Austraaliyaatti immoo nuti warri biyya sana keessa beeknu namoota dhaqanii biyya sana investing godhanii bizinesii goonee jireenya uummata naannoo sanaas fooyyessina jedhanii yaada qaban. Otoon beekii dhaqanii lubbuu isaanii riiskii akka godhan barbaadu. Kun dirqama Austraaliyummaati. Kanaaf isaanitti dhaamu dhufnee jechuudha. Amma organizeeriin sun dhufee na dubbisee ture. Taakkalaan dhufaa jiru. The minister is not coming. The ambassador is not coming. Why you are here? So I don't think it is necessary to be here. Yep. So my message was clear. I clearly answered. We are not here to reply to the minister coming from Ethiopia. Our message to the investors. Yes. So we are here to inform them. Is there any security guarantee for them to invest in Ethiopia? They have to consider that before they move in. So we have informed them what is happening on the ground without being biased. Of course, we need investors to go there and invest. But the security piece is a paramount for everybody first. So anyway, Galatoma Arraga Taakkalaa Uumaa sagantaasaa kaansel godhee jira. Wanta inni dhagee yoo jiraate qeerroon addanaatii wal gurmeessee keessa seenee akka isa mormu waan dhagee fakkaata. Kanaaf kun injifannoo moo injifannoo miti Oromoodhaaf? Injifannoo guddaadha waan itti si dabalu qaba. Qeerroon Persi waan jedhee karaan dura qophaa'aa ture kaleessa dheengaddachuudha. Namni keenya mana isaatti du'aa, magaala isaatti du'aa, ganda keessatti du'aa, mana hojii keessatti hidhamaa, hooggantoonni siyaasaa mana hidhaatti rakkachaa, PP'n deemee biyya alaatti walgahii godhachuu danda'u. Kun yoo ta'e immoo uummata badii qaba kan jedhu nurra deegaa jechuudha. Kuni actually ergaa Ameerikaattis, Kaanadaa, Yuuroop yoo jiraniif ergaa gaarii ta'uu qaba jechuudha. Maaliif warra biyyaa akkas godhaa karaa cufaa jenneedha. Agartee? Yogguu isaan adda dhufan immoo kunis immoo dabaree keenyaan gochuu qabna jechuudha. Sana jechuun namoota dhufan kana qobaadhaan dhuunfaadhaan balaaleffachuudha. Sisteemii isaan ripirezentii godhaniis deeman sanatu uummata keenya miidhaa jira waan ta'eedhaaf sisteemii sana taargetii godhaa jirra. Isa kanaaf isa warri nuti mootummaa keessa jiran bilisa ba'uu qabu waliin. Isa kana dhaamsi keenya. So galatooma qeerroo Persi jedheeni yaada dabarfachuu barbaada. Galatooma obbo Dheeressaa ulfaadhaa. Gajaallan sagantaa keenya xumurree jirra. Waan dhufneef milkoofnee jirra. Waan nu daawwattaniif galatooma. Oromoon ni bilisooma. Warri biyyaa jabaadhaa. Galatooma.